Bismillaahi Irrahmaan Irrahiim. Assalaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakaatu. Obboleeyyan Islaamaa, har'aan tana egaa istuudiyoon keenya baadiyaadha. Kan nuti itti argamnullee baadiyaa Doodhootii. Egaa daawwattoota keenya kan daawwachaa jirtan madrasaa sabaa kutaa 16ffaadha. Daawwattoota keenya, darsiin teenya guyyaa har'aa qaayidaa nuuraaniyyaa gabatee yommuu tahu, inshaallah 16ffaan, 17ffaa fi 18ffaan akkasuma 19ffaan wal fakkaata. Darsi qaayidaa nuuraaniyyaa ka xumurruun darsii 20 fi wayi yookiin immoo hanga 30-tiin ta'uu danda'a. Inshaallah darsi teenya guyyaa har'aa wajjin turtii gaarii isiniin jenna inshaallah. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على من لا نبي بعده وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Daawwattoota keenya, egaa akkuma beekamu insha Allah madrasaa keenyatti egaa galmooytan booda yookiin galmaa wal dhabdan bakka jirtanillaa awwalan qulqullinaan barachuuf madrasaa keenyatti galmaa'uun hedduu murteessaadha. Lakkoofsa kanaan galmaa'uu dandeessu isiniin jechaa, egaa darsiin teenya guyyaa har'aa ta qaayidaa nuuraaniyyaadha maal fakkaatti ka jedhuu fi gabatee tokko guutumatti wajjin baranna waan ta'eef nu wajji turaa isiniin jenna. Haalli itti qaruu dandeenyu gosa lama, sunis maali jennaani, tokko alif fathaa a, nuun suknaa an, taa fathaa taa anta, alif kasraa i, haa suknaa ih, daa kasraa di ihdi. Inuu bifuma kanaan osoo ta'e irra bareedaadhame. Bifuma kanaan isin qaraasifna jechuun insha Allahu ta'ala darsi teenya guyyaa har'aa barreessanii hojjettu. Okay. Alif fathaa a, nuun suknaa an, taa fathaa taa anta, alif kasraa i, haa suknaa ih, daal kasraa di ihdi, baa fathaa baa, ayn suknaa baa kana daa dhammaa du ba'du. Ni galaami baa fathaa baa, xaa suknaa bax, shin fathaa sha baxsha, siin fathaa sa, ayn suknaa sa, yaa fathaa ya sa'ya. Ifaa miti buleen kiyya? Kaa dhammaa ku, nuun suknaa kun diimaan kun, taa dhammaattu kuntu, laam fathaa la, siin suknaa las, taa fathaa taa lasta, alif fathaa a, miim suknaa am, walakkaa kun raa fathaa raa kasrataynitti rin amrin. Ifaa miti buleen kiyya? Baa fathaa baa, raa suknaa bar, daa fathatayni dan bardan, jiim fathaa ja, miim suknaa jam, ayn fathatayni an jam'an. Okay. Bifa kanaanis qaraatanii fixuu dandeessu. Inni tokko immoo na hojjedha, na hojjettu insha Allah ta'ala bifa an amma isin himuu deemu kanaanis itti oofuu dandeessu jechuudha. Okay. Mee bifaan amma isin barsiisuu deemu kanaan isin haa barsiisuuti. Isinis na hordofaadha. Darsii Qur'aanas waan jalqabnee jirruuf gahaadha jeetii yaada. Qur'aana keessattis nu galaa deema waan ta'eef. Qur'aana keessattis nu galaa deema waan ta'eef gahaadha jeetii yaada. Isin nu wajjuma tura insha Allah ta'ala. Anta, ihdi, ba'du, baxsha, sa'ya, kuntu. Ni galame? Lasta, amrin, baddin, jam'an, hablun, khusrin. Isan tuqamin kanaas ni galeeraa miti bakki qara'amu? Fakkeenyaaf sarara kanarratti bakki nuti qaraanu bakka kam ta'a jechuudha? Warra kana jecha. Warri nuti qaraanu warra kana jechuudha. Khusrin jennee dhaabne. Khusrin. Okay. Khalqan, sabhan, sabqan, sha'nun, subhan, dabha. Okay. Abdan, adnin, ashrin, asfin, gharqan. Okay. Gharqan jennee finnee jirra. Ammaan tana katti aanurraa kaasnaa jechuudha. غلبا، فصل، قدحا، قضبا، كأسا، كدحا، كدحا، لغوا، مسك، نخلا، نشطا، نفس، نقعا. يسرا، أبقى، ترضى، تنسى، يخشى، يسعى. يتلو، يدعو، تجري، يهدي، يغني. Okay. ألقت، أمهل، اقرأ، فارغب، فانصب. Daawwattoota keenya, bifa kanaan insha Allahu ta'ala darsii keenya gabateewwan itti aanan illee kanas guyyaa tokko qaraana, kanas guyyaa tokko qaraana, kanas guyyaa tokko qaraana, insha Allahu ta'ala gabateewwan itti aanan illee bifa kanaan qaruu dandeenya. Obboleen kiyya, itti dhimmitee maaliif tana quba takka takka, qubee takka takkaan nu qaraasifnee yoo kanaan jettan taate, Qur'aanas jalqabnee waan jirruuf, suuraa Faatihaa har'aan tanni xumurra waan ta'eef, bakka lamaan oofaa jirraa nutti salphata. Warri isinitti jabaachuu barbaade, kitaaba agarsiisaa waan hin leenjiiniif, deebi'aa kitaaba agarsiisaa madrasaa keenyatti galmaa waan wajji leenjaa isin jenna. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatuh. Egaa daawwattoota keenya, jazaakumullahu khayraa. Akkuma daawwattan, darsiin teenya guyyaa har'aa kana fakkaatu turte. Barreessitanii akkuma kana duraatti nuuf ergitu. Jazaakumullahu khayraa, rabbii isinirraa haa qeebalu. Akkuma qaayidaa nuuraaniyyaa walakkaa ol dabarre, quraanaas walakkaa ol dabarre ka gammannu rabbi nu haa taasisu isiniin jenna. Wassalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Madrasaa sabaa, madrasaa sabaa, madrasaa sabaa, madrasaa sabaa.